Isa san na se'anii jedhaa bar. Ayizoosh galate. Eessa jiranii? Anchi ana qofaa bar. Mataa na mul'isi mataa isaa eessa jira? Sila dhaabbanni dhugumaan asli dolara 400,000 badhaasa jedhe. Asli doraala 400,000 fudhatu deemaa isin jaa. Habiibti tiyya amma kaa inshallah bishaan Liibiyaati baduu. Wallahi yoo dolara 400,000 moo bannaati nyaachisuu qabdi Oromoon yoo 400,000 ta'e. Maa jedhi wallah. Eh? Aytaawuqan. Ibsaayyee. 400,000 tana argatta obboleessa direct biyya gala maamala darbiyaan silaa naa kennanii isaa ta'e. Sibira kaatee sibira kaatee Tarteerti maal? kasiin jedhu Eh. badii kottu gaa maal taate suuqii keessaa waa sii bitaa jedhiiniti. Badii koottu. Ee kottu mee waa mari'annaa waa'ee lafa finfinnee tana. Eessa badee dhufa intala? Eessa badee dhufa? Mana kiyya dhufta. Mana kee kajjii lama badee hin dhufin amma badee dhufa. Malinni. Dawaa dhufi. Wantumaas ta'anta. Silaa waraabamee poostiin godhamaa hin dhagaayyee. Waan dhufi. Ani beektaa miti oma barbaadellee osoo ta'e an hamma lubbuudhaan jiru dhiirri sadi natti. Dhiirri sadi anatti foon dheedhi. Foon dheedhi. Hanga lubbuudhaan jiru dhiirri sadi anatti foon dheedhi. Dhiirri sadi jechuun Dhiirri sadi. Tokkoffaa Aslii, lammaffaa Mubaarak, sadaffaa Wali. wanno ibsaa. Ana moo gara jabaattee jettee ree? Ee abibi jedhe garaa jabaadhe jedhe. Hin fakkaatu. Maki of eegi warri jettan maal inni maaf of eegdi? Maal irraa of eegdu? Maal baanan? Maal beeka maki of eegi of eegi of eegi jedhaani makiidhaan jedhan maal of eegdi? Maal Amma maaliif jedhee aniin ka makii illee Allahu alam ka makii kana garuu shakkisiisa. Salaamu alaikum. Reedii noo. Inni liqimsiate reedii maaltu naan ga'e? Fayyaadha. Ibsaayyee. Oo. Nan jedhe. Dirra barnaate. Ee sarta yaarsan adaamaa irraa. Qo'ima iccitii haasa'uu deeman isaa gadi ba'a. Akka warri miidiyaan dhageenye no. Habiibti biraa gadi hin bahini ati dhugama jaarsa sagalee dhageettee dur. Yene qonjoo maal taate ni beektaa abbaan fedhe ofii amanama jechuu. Dhiira tokko Ofii amanama wanni jedhu hin jiru. Habibti habibti wanni jedhamu hin jiru. Jaarsi kun haarawaa haarawa qaanqetti dhaarree wal fuutanii ganaadha gana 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 bisuu nagari qaraani. Wanni ofii amanamaa jedhu tokko hin jiru habibti tiyya. Sagalee dhageettee ati dur. Haadha tiyyaan waan akkanaa kana jaadhu abbaan fedhe laraasuu siil namni itti amanamu. Numaa ati nama takka taattaluu moo dhiira takka taattaleettee if dhabdaa bara bifti. Gubadhe si wajji gubadhe. Siif haadha seenaa wajji gubadhe. Wallaahi yoo nam nam tokko jaala yoo jaalatte numa dhiista bakka normaaluma gootu. Yoo jiran takka taattaleetti Habibti normal wanni jedhamu tokko hin jiru. Normal wanni jedhamu habibti. Ee haadha tokko hin faatee jiru. wanti kun ndimatti taate bakka yoo hordoftee sin jaalatan tokkoffaa yoo akkasitti beekan bakka namalee jiraachuu hin dandeessu hin duuti faa jaanii si yaadanii akka waan dawaa isa malee hin jirretti fudhatan. Andee Eeqa dawaan isa malee hin jiru. Dawaan isa malee hin jiru jetteeti miti inshallah biyya san irraa rarraaftanii wal fiddan. Eessa jira dawaan isa malee? Jechuu kiyya sii galee jaalattullee akkasitti jala ta'uu hin qabdu ree. Rirri yoo itti barri ifis ni rarraasta warra rarraasna ol jaalachuu keessa warra rarraasna. Habibti ee kiyya rarra'uu qaba naa waliin. Anillee rarra'uu qaba innillee rarra'uu qaba. Hayi maaliif rarraanee jireenya guddoo eeganaa bulti ganaa ilmaan meeqaa jira ganaa waa meeqaa jira hayi akkamiin rarraanaa lafaadhee ganaa nu lameenuu yaangidha hayi maa rarraana. Habibti jedha dhaggeeffadhu. Ati jaarsa irraa guyyaan xiqqoo si taragaggatu gaaf kan beektaa gaafa ilmoo takka yookaan ilmoo lama dantaa isaati habibti laa wanti dantaa isaa jedhu hin jiru dantaa isaati jetti sanuu wanni dantaa isaa jedhu hin jiru habibti tiyya. Ilmoon fakkeenyaaf ilmoon maal gooti? Dubartiin takka takka akkamiin yaaddi ni beektaa? Ilmoo yoo qabaanne jaarsa keenya hin ta'a minaamin. Baay'ee dhiirti dhaltee fi dhaluu baattee fi yoo deemuu ka qabaatu hin deema dhaggeeffadhu. Waa ilmoo qabaatteef qofaa miti. መሄድ ካለበት ይሄዳል። ወንድ ልጅ ስለወለድሽለት ብቻ አይደለም። Nama bar yoo ilma sanuu nama yoo dhalteefu ilma san waa'ee ilma beekuuf wanti jettaa bar si galee dhiirri hundi tokko miti dammoo. Habibti kam daawwan waan akkasii kun jiru. Haara haadha faaxee ati amma duuba gaafa jaarsatti heerumte gisee inni silkiin bilbilam eenyu eenyu jettaan gisee 100 irra dhaabbattee. Ee habibti sanuu iyyuu bara gari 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 nama maqaa Mahammad maqaa ka fakkeenyaaf dubartiidha ka maqaan isii Khadiijaadha ka maqaan isii Faaxumaa eenyuun qabata beektani Maazar. Maazari. የኔ ቆንጆ laa jireenya Inni waliin haasayaa arta hee kun ofitti as qaba maqaa Maazar. Maazariidha miti bar Fooziyaadha. Maazariidha miti bar Khadiijaadha. Gisee hunda miti laa maaltu maaltu jiru beektaa haadha faaxee sirrallee hin beeku garuu jireenya kee keessatti gowwaa taatee jiraachuu qabda. Gowwaa jechuun maali? Aqilummaa kan kee yoo mul'iste hin duuta. Addunyaa kana irratti jireenyuma feetee nama feetee hojii jiraate. Ayitash እንዳላየ ማለፍ ማለፍ jechuun guyyaa takkatti waan takka gisee hunda gaafachaa yoo oolte beekte manattuu hin galu dhiirri ati ganamuurra dhaabbachaa oolte akka eenyu eenyu eenyu. Yoo manatti yoo manatti hin galle kan ta'a. Haadhati hiraar siin jaa arkiteemi numa callista guyyaa tokko garuu yoo wanti sun sirri suutaan deemte malee gaafachaa ol ture. Amma gisee ibsaan silkii dawwale ibsaa eenyu dubbista ammas eenyu dubbista gisee 100 dhaqee moo. Eenyu dubbiftan jettu barati. Dhaabbanni dhaggeeffadha. Ibiddaa yaa ibiddaa fi dhiira malaan itti siqanii jetti Oromoon. Barati eenyuun dubbiftu eenyu kan hin jirtu ee silkii haasawaa ta'e hunda jechuun miti bara akkuma laa kun lubbuu koo jettaan. Wallaahi mataa kana mee misaajinaa godhu wallaahi maal akka ta'e illee godhan dhukkubaa jira. Bakkuma inni jiru dhattee ammallee. Faaxee bar bar siinee bar I don't know gaa. Laafa hirrafa hirrafa sirra rafu sirra rafu barbaada kaa lubbuu fi Jaalalumaan habibti akka nama bishaan gibee daakee kana daatta onnee isaa laal onnee isaa laal taayimii laal taayimii dhoggita malee anka jedhe bar eenyu jedhi koriitii qabi yookaan ammoo giseenni balbala gabba'uuf deemeet hin jedhe qab godhi korii qabi isin hin jenne bar haani gara isaa bahaa jiru argitee miti deemu kana. Abbo kadhana bira oolture maal hin jetture akkas hin taature bakka sa'aatii inni ba'uuf kan isaan fakkaatee buna dhaabda. Fayyaa ati hin beekne famee gabbahee oddee gaafa waan akkas akkas isan malee anis kostorri jedhin jenna. San ammas dhuga. Amma himee gara barree kisii qixa galchee kasii. Miskiina rakkadhu sii faana seenaa kana waliin. Haali Miskiinummaa miti yeneen ani akkamitti namana ni beektaa maalitti namana? Haali seenaa amma eengadda asliin jedheerma ee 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 jedha bira taa'e haadha seenaa jedheftee ee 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 jedhiniiti. Ee ee tun baay'ate maali jennaan abbaa waliin haasayaa jira maal jetti. Okay eegadhis. Garuu eenyu miidha fakkeenyaaf yoo nama birarra haasee eenyu miidha? Ana miidha ana miidhu barreeffamaa miidha malee. Ee habibti onnee bira fayyadtee jirta moo akkam onnee isa biraa qabda moo akkam. Yeneen ተሳስተሻል። ኧረ በእናትሽ waan akkanaa dhagu abbaan fedhe jireenya kee keessatti ofii amanama. Namni ofii amantii dhabe of goddaa malee nama amanameef san hin goddu. Anama amanamuufii fi jaalan kanaaf naam yoo abbaan fedhe sirra cubbuu dalaga ka cubbuu dalageetu bada malee nama si namni nama halaa hajaa nama si jaalatu ati fakkeenyaaf amma ati jaarsa kee tokko haalaan jaalatta innis hin jaalatu. Nama jaalatu dhabeetutu rakkatamoo nama ka jibbee dhabeetu rakkata. Habibti dhiirri si jennee dhiirri dhiirri jechuudha. Dubartii hin feene takka yooma fedhii lubbuutu itti dhiyaatte guyyaa takka caala waliin hin dabarsu dhiirri. Dubartii hin feene takka jechuudha. Guyyaa takka caala yookaan guyyaa 2 caala waliin hin dabarsu. Amma dubartii gara bakka jala deemee maal jedhee maal jedhee maal jedhee maal jedhee ji'a 3 jala deemee guyyaa takka qofa wajjin dabarsa. Dhugaadha. Guyyaa lammaffaa osoo du'eetti hin dhiyaatu. Dhiirri dubartii hin feene si jemmeef Dantaadha keerlasiidha jechuudha. Ji'a 3 jala deemee amma dubartoota dubartiin gadi gadiin maal inni akkana na kadhatee akkas na jedhee maal na jedhee inni bakka hin jiraa miti hamma si dhandhamuuf malee si jaalateeti miti. Hin beektaa jechuudha. Ji'a 3 jala deemee gaafa waan sana argateetiin jedhe dhab jedhee jechuudha. Akka nama baasapoortii baafachuun immigration dhaqee gaafa baasapoortii baafateetiin jedhe immigration irraa dheessuuti. Akkas ji'a 3 si jala deemee dhab jedha gaafa kaan. Haadha Faaxee yoomi amma? Dubartii nikaa hidhattu jirti. Dubartii nikaa hidhattee halaala godhattu. Dubartii san bakka ni jaaladha, waliin jiradha, haadha manaatii yookaan immoo haadha ilmoo tiyyaa jedhee kan itti amane baay'ee dhiirri gaafa si jaalattu waan fuulduraa si wajjin godhatti. Waan fuulduraa. Barama dhiira amma yeroo ammaa sin jaalanne karama salphatti beektama. Tokkoffaa waan fuuldura isaa siin hin mari'atu yeroo hunda isuma sumaa xixinoo. Siin hin mari'atu waan gara fuuldura isaa jiruuf jireenya isaa baasee siin hin mari'atu. Du'ee bada malee fuuldura isaa waan kana godhaa waan akkas taanaa akkana godhuu waan nama godhu waa'ee jiruuf jireenya sitti naasa'u. Yeroo hundaa kan inni sitti haasa'u waan biraati. Ammallee ta'ee deebi'ee hammaan si jaalatuyyuu si jibbeeti miti gizee bahee alarra bahee dubartii takka waliin waa raawwatu si jibbeeti miti. Sadee eessaan gorsaa akkadhe. Algaa dhagaye moo sagalee yaadu. Hello. Maki. Hello. A'uuzu billaahi. Hayi wantichi funyaan irra jira moo akkam? Hello. Jira ni jira bara. Ha? Sagalee argaa dhageettanii isin naa wajjin. Rabbi jedhi na dhiisi naan jette jaati. Tole tole. Jette. Eh? Waan ofii. Silkii hasayaa jirtan moo maal dhagayaan? No no, silkii nama dubbisaa jirra, dhiifama, faamiliidha. Maal jettee? Nama sagalee argaa dhageenye. Waan ofii bakka ati Irraa fagaatu tilmaam. Tilmaamni kan kee wallaahi haadha faatee kalas amma atiin kutuu Ay qabda. kaan ciisaartanii bara osoo taa'aa jiraatanii qamaa jiraatanii akkas bar namni gaafa wal bira ciise wannummaa wal biraa gootan maal inni hin caallaa. Namni wal bira ciise bagaa walumarra ba'a jechuudha. Habibti እኮ ባልና ሚስት ነው። ምን ሆነሽ? ታዲያ ባልና ሚስት እንግሊዝ ወለ ወል ደብደባ ሁለቴ አዳቲ ምን አይነት ነው? Fayyaan qabdu ati surree keessaa baddee dhabaa ta'uufi. ባልና ሚስት ጊዜ ነው እንዳልተበደሙ ይሄ Gua. Jaarsa ta'uu dokkaamsitee irra taa'uuf deemtaa qo'eeti. Dhageessi waan siin jee. Rakkanne wallaahi billaa. Yaa Rabbii kiyyaati. Aslii lammaffaadha guys bar. Aslii lammaffaa. Rabbi aslii lammaffaa nu godhaase. Makkuush manni ilkaanii amma jira. Maal ta'e manni kee ilkaan? Abiibti ilkaan tokko na dhukkubaadha kun asiin bilchaadhe duudhuuf keessaa baafadhe. Sagalee kiyya nagaamusa. Ilkaan walii kam jaa ilkaan kam beektaati silaa. Isiin hin beektu ilkaan. Ilkaan qabu nagaa. Abbaan Safiyyaa maal ta'an nagahumaa dhufiisi. Anti Safiyyaan namoota mi. Hin dhagahamu dubbadhu. Jiraa wallaa jiraa isaa kana. Eenyu akkas jedha. Nama gubanni jalatti akkas jedhe. Isii jee malee abbaan Safiyyaa maal ta'e? Waan ofiitu jee. Ana jedhe abbaa Safiyyaa maal taatan jedhe. Safiyyaan ta'a ammoo. Intala teessan. Intala argachaa jirra asii argina. Har'a jim'aa miti. Kaalidi. Har'i jum'aan dalaguure. Har'a jummaa biyya teessan jumma jummaa biiroo Juma tokko bana. jummaa hin dalagu bari lubbuu. Wallaa. Wallaahi. Namni soqa jawa keessa deemee ilaaluu deebi'uudha. Maal ta'e ilkaan si dhukkubu jira? Intala lubbuu. Ofirraa baasuu feete? Ilkaan of keessaa baasuudhaaf gubadhe bu'e. Kottu anaa fi ibsaanu sirraa baasna. Maal irraa baafta walirraa baasaa malee. Ani Maal yoo billaa wayii ishee jala kaa'ee ammas irraa darba. Abiitti billaa ibsaan kun ati gizee biyyaa mutaadhaan kan nama keessaa ilkaan guuraa ture sanii ati. Yaa agartee miti. Mutaa koora. Kottu amma billaan si jabba. Kiyya wannoodhaa bar kunoo barka waa hin shamne bar hin shamne bar cinaa tokkichaan akka wannootti nyaatan sanuu ilkaan qixxee jira akkamitti akka bahu rabbi haa beeku qixxee hidhataa kaawwalee nu qixxee maa baay'ee dandasiin. Abshiir si yaachisin si rakkadha wallahi kottu. Ibsaan sirraa haa baasu. Kootu ka bakka baaftee deebitaa. Asuma kottu asitti irraa baasa haala achi godhame. Asuma hootu lubbuyyee. Laa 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 as qoyya ma fogiin teessa sun yoo iyyanii deemu. Ee? Yoo iyyanii. Habiibi tiyyaa buna dhukkubaa jira akkamitti dhufa koottu ati. Lakki hootu hoottatummaan baay'ee qabadhuuti lubbuu. Mutiidha bara habiibti hagasitti ati waa bulluqoo muuqii wayii godhu. A'aa laa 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 sorry hoottatummaan asti. Asumatti irra sii keenya. Ati dhiisi wanni kun waan horoo ta'uu miti deemaa jira. Anumaaf sitti wal biratti hafa. Dhiisi. Wal jabeeffadha. Dhiisi anuma si wayya makkuu haa dhufu. Kootturas. As koottu. Anuma takka hin barbaadu ilaa nyaata illee dhugaatii illee hin barbaadu. Ilkaanuma bichaa naa baasee deebi'ee haa galu. Haa dhiisi. Tifiifama. Makii mul'adhu. Eessaan mul'atti gaa'is uffata bultii hin jirti. Uffata hirribaati. Saama si deebiin. Maatii seenaa takkana eegaatti miskiintittiin qola sagalee qabaa fi dhiimaa ta'e mi'a. Maaliif jirta duuba waan ofii? Kushinaa seenamee amma. Gabbaatee? Jamu! Haadhi jimaatan jedhanii isin? Haadhi jimaata dha jimaatan jiru. Egaa jimaata hin jiru bakka. Ee jimaata haadhi. Ee ka jimaata cufaadha. Godhe albee ho'isee of keessa kaaya. Ofirraa buqqisi wallaahi ta'e ibsaa bakka akkana ofirraa buqqisi. Waan bar qurunfuutiidha waa dhiqatanii miti bar ilkaan qixxeedha sanuu ilkaan gubbaa irraa osoo irratti illee ciniineeti waan irra taa'u miti du'e. Maadri wallahi huruun na nyaattamti. Garuu odoo leenca argadhee na dhiisa. Maadri. Maa qaba osoo dhuftee push na goote. Martuu kee ta'uu fedha. Tajaarsaatu si yaachifte deemi. Waan ofii. Hooyyee. Okay. Makush. Sargii keetiif akka qophaa'aa jiru osoo beekte garuu. Sargii kiyya. Anuma na abbaa kiyyaa rakkadhe. Heerumni kiyyaa haga na yaachifne makiidhaaf haadha seenaa yaachise. Na gurgurachuun kun akkana ta'anii dhaabatan. Maakii firii viidiyoo guys. Viidiyoo. Koololaafte maaliif hirtaa?